jedhu wayii sii meesa. Eedaa hangizeen sii dawwalu san nan dhageenyeen isaa bara. Ahaa, wa'ee haasofni ture isaa. Kan dhaga'amtu giin silkiin. Okay, faazarii kiyyaatitu bar mana nu jaare mana saniin si garsiisu deemaa bara. Waa, abbaan kee jabaadha wallaahi. Hedduu malee nu amma mana jaaree surprise godhu deema. Okay, maashaallah wal jaara. Mana ni gurguraa seenni gurguree jaareetu gurguraa. Malakii bitee hin gurguru. Ammaan tana amata haaree kanatti mana haaraa fi makiinaa haaraan isiniif bita waan jecha saniif amma jaaree surprise nu godhu jira. Waa, akkanaa jira sa? Hedduu dafdaa wallaahi. Hinaafee intalan abbaa keetitti. Inuma abbaa kiyyaan amma akkas nuraa godhin jaananiis. Akkas yaaboo xiqqishoo maatii sanaan dadhabeeni. Maal taate? Amalli hedduu malee ulfaata. Gaafa takka jechuun ummaan tiyya hedduu malee haraaraa qabdi beekte. Innaa shiishaa dhuydii jimaa qamaatii yaani bakka ani jiraami hedduu malee haraaraa qabdi. Sa'aa jahan sa'aa haraaraatiin jechuun namichi takka dhufeeti dukkaana keessa gurguru jirti. Dhufeeti ampoolii gaafateen. Innaa ampoolummaan sanuu hin jiru jetteen. Osoo jiruu moo? Osoo jiru. Innaa namichi maal ja'anii ampooliin kunoo jannaani inuma sa'aa kanaan hin gurguru jettee hiiteetii irraa buustee cabsitee jechuudha. Ajaa'iba wallaahi. Akkas jechuun. Innaa amallisii hedduu malee ulfaata. Amma bikkaas gahuu jirra beeyte. Geenye? Gahuu jirra abbaa kiyyaa wajjinis waliin si garsiisa. Yaani gaa waan jirus hunda ilaaltaa jechuudha akkaan yaadetti. Inshaallah. Hunnoo abbaan kiyyaa bar as bira jira. Abbaan. Waliin si garsiisa. Abbaan kan ta'e xiqqashaadha. Hunnoo. Amata meeqa? Wantoota jiranis lafa jira. Hi. Baabaa. Nagee ami. Fayyaadha. Fayyaadha. Hunnoo geeleetti yaa wajji wal si garsiisa. Nagee alhamdulillah. Manni ijaaru jiru kana akkamii ittiin gammanne? Hedduu itti gammadeetu jira baabaa. Geeleetti yaa himeetii fi fideenii dhufee bara. Akkasi homaa rakkina Baadiyyaarraa maal qabu. gootanii jiru jiraanii bara. Qilleensa bareedaadha. Garuu immoo ammaan tana sa'aan ani yeroon itti deemuuf deemu dhuftanii hedduu turtee dhufte garuu dhaabumee boorsaa kiyya sanaa fanni kanaaf. Har'a makiinaan tiyyallee gamanan dhufnee nu yaasa. Akkasitti ittiin gammanne. Hedduun itti gammade baabaa. Eh? Hedduun itti gammade. Injiinarra taatee jirta gaatees garuu waan takkaa jira. Ummaa ta'eetii wajjin waan itti wal dhimmi beektaa halkan qaatiraa bultii jima qamaatii. Yeroon anga ilmoodhaaf waan hin himneen si himuuf deema amma. Yeroo anaa fi isii walitti haajamnee silaa na qaanfachiisa dubbiin kunilleeni. Seetaan amma kunis na bilbilaa jira. Injiinarticha mana ijaaruuf deemu takkaa jira. Garuu maal seetaan ummaa teetii hojii yeroo nuti walitti dhufne jaala bareedaa jaalalli takkaa ture yeroo ammaas ammallee kanuma nagee walitti qabnu yeroo waan takkaan godha jeenitti isin hin godhin jetti maal jetti anjimaa fi shisharraa hin dadhabin beekta ummaa akkasitti geelee tana sanallee maqaa wal nan barsiifne eenyu jaamti. Maqaan kiyya Saariinaa naan jedhama. Saariina baay'ee faranjiirraa isheen hin qabdan. Oromoodha Saariinaa. Saari aha Saariina Saarinaaf jechuudha. Saarina, eh. Allah yaa guutaa takka kaakara biyya faranjii jiraami Saariina. Maqaa faranjii fakkaata. Maqaa faranjiiti. Yaa. Saaroon teenya Saariinaan teenya. Duuba amma gaa wanni godhuuf deemu anis deemeetiin namticha mana ijaaruu jiru kanaaf waan akka simintootii fi meeshaa takka takka nooraa ranjii barbaachisa. Kanaaf waan hin bituuf deemuuf jecha isinis mee makiinaa isin yaamu. Lakkii bajaaj fidannee jirra. Mana qaraatii deemu deema ganaa gallee hojii jijjiiranna. Haa hojii jijjiirradhaati Saariina. Ayyee. Hedduu gaa intalatti jetana saantiitti jetana. Ni ne gobbaleetii xiyyaa barkeelee bichaa miti. Keessaafuu guyyaa isin dhalatterraa hedduu onnee keessa na seente odoo dhiinin xuyne onnee na seente. Yaadin. Na eegi hedduu na yaaddi anis ni yaada. Saariina Ayyee. deemaate karaa mana barnootaa isiniif deemaa hojii jijjiirradhaati. Waan Wala garragaa humaa ni qabna yaamnee jirra bajaaj kontiraata yaamnee jirra. Deemaa. Tole adeero wala garra. As deebina gaa baaba. Marabba bakka waan takka takka waan na barbaachise siif hin bilbilu. Haaya. Okay. Haaya baaba. Deemaa naaf. Haayee. Aboo karaa dheeraa deemtee isaa turte egaa torban kana amma. Awoo gaafsan guutuu bar karaa kana tiraakaan oofanii beektaami. Eewwa. Guutuu akkas gisee fedhan wanti teenya waajjirri keenya makiinaa guddaa tasaabii taarifamtu ta'an san akkannan dadhabbii dadhabbisee taa'ee sa'aa meeqattiin seenee sa'a 11 leelii. Yeroo azaanaa san. Duuba amma har'a akkami ree? Har'a hojii oolla moo akkami? Sa wajji oolullee takkaa lama seete maaliif seete silaa mana oolla ture. Jaartii tiyya ni beekta xabi'aa isiidhaa guyyuutu. Yeroon an isii tana wanti ijoo isiin anaa dadhabee dhufe kana faadha. Ni jiraa miti. Ee na feeti. Ana ammoo dadhabbiin qaba. Kanaafuu si biratti hafuura baafadheetiin yoo rabbi jee boru ganama faa gale arraan dhufe jeeni. Gamoo maashaallah miciyoo teetillee dhiyoo takka harkeetiin karaa deemu jirti isii fi geelee isiiti. Mana abbaan asii olitti mana tokko nuu bitee mana sanitti baranaa hafuura fudhana jirti mana haariyaa kanarratti. Ee haadhatti illee himiniin jee illaalaan. Amma yoo haadha ee haati kan inni fuudhuuf deemu faa seeti. Kanaafuu isii dhalaan akkasuma bara. Jaartiin tiyya ammaa san waan takka takkatti inuu ilaa haddii anta biroo fuudhuufaa yaadu jira. Maaliif yoo ta'e qaceeluu diddee isiin maal gooti guyyaan hojii teessu shiita babbaqaqaan teessi. Guyyaa kaatee ganda geelee isii deemtu huccuu baawweenee babbareedduu tan uffattee deemtu. Bootanneen bara nu dadhabsee amma dhaluma Oromoo guutuutitu akkasi jaarsa bira yeroo jiran isaan guutuun huccuun taane uffatanii ta'an gizee mana aruzaatii fi ammaa mana ulbamaa ammaa geelee bira yaana gizee jaan akkasumaanuu amma jaartiin 40 baatee jirti silaa akka 40 baateen hogguu bontee totolfattee itti yaa'uu qabdi mire. Boo harma kana bar ilmuma obaasiin jaan ilmoo obaasi ilmoon haraftu jetti isiin achi teessee juma shiishaan harkisuu feeti harma irra yaa. Cufa isaanii. Galgala yoon jalaan seene jee haalaal haa shurufkaa aananiitii fi ulmaa kun irraan baane. Dhalaan huccuu takka ofirraa baaftee bar miiccattee qaama dhiqattee jaarsa isii jala seenuu qabdi moo akkam? Dirqama san ikkeellee shuwaaqachuun ni jira siin jaa. Rasuulli keenya alayhi salaatu salaam akkas jee. Jaartiin babbareeddee jaarsaaf dhiyaachuu qabdi shittoolee uffattee alatti isaan mana keessa shittoo jaarsaaf dibachuu dhiisaniiti yeroo albaan shittoo dibatan. Eenyuuf dibatan karaa deemu? Karaa haadhaa kun rasuulli keenya dhalaadhaan alatti dibadhaa baan jenne jaarsa keessaniif mana keessa bareechaa jee jaarsinis jaartiidhaaf mana keessa gizee hojii fedhu shuwaaqatee hiraata isaa nyaatee shuwaaqatee qaama dhiqatee tolfatee isiinis akkas innis barsiisuu qaba. Kanaaf rakkinni isaan qofaami nu biraa osoo jiraatanii sirreessina. Amma hara mana keetii adeemnu kaa. Mi'a siyaa yoo kottu. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagee qabdani. Eessa kaatiyoo? Gandattiin deema haa geeletii birattiin deema jee silkii siin bilbileeni. Mee ati an abbaa warra keetii eessaa dhuftee yoom dhuftee illee nama gaafattu. Amma bakka irraa deemtee dhufteetti deemi deebi haa baatii 5 guutuu bakka irraa dhufte qabdaa miti bakkuma isitu karaa feete deddeemtee dhuftee amma oniin maan geeleetii biratti hin deemannaan na darartuuf maal deemi fi fuuca cabtee dhufteeti deema hafuura baafadhu manatti hin dhuftuuf maalii miti. Dhaggeeffadhu amma aadaa fi bar seera qabnaa nuti. Duboo. Nuti kun immoo eenyu dura? Isin moo? Nuti kunummaanuu eenyu? Nummaan nuti taanee wal beektaa dura? Isiniin beekee. Eenyu nuti Oromoodha bar. Oromoodha. Akka Oromootti nuti waan walirraa irra taatis waliif guutuu qabna laa. Amma jaarsi kee dalagaadhaaf deemee torbaan tokko deemullee karaa dheeraa deemee dhufaa mire. Eekaa waan san taateef jaarsa kee guyyaa inni dhufe kabajjee mana taa'uunii fi sirra waajiba. Amma akka tolfattee kisee ati karaa inni mana dhufu ati mana irraa baatu jechuun maal jechuudha? Halaxa jirtaate karaa kanarraa deebi'i tasgabbaa'i jaarsa keetis mufachiisuu hin jaalatinii. Si galee? Mee dubbadhaa. Dhagee maal seete yaada warra kiyyaa garuu an nama hedduu jijjiirama keenyaaf hedduu laffa'aa jira hedduu daadarkaa meeqaan arku jira yeroon an asii deemee makiinaa tiraakaa fi tasaabii cufa oofu jaaladheetii miti jiruuti yoo qofaa miti isin irra rarra'ee jiran taltatti karaati feete ati waa meeqa feete garuu moonni naan ajaa'ibu ni beekta guyyaan an si hojii barcaa mana taa'u shiitan taaneen teessa guyyaa ganda deemtu kanaan deemta garuu immoo arra sabteemi deemi isniina kottu deemi Ayyee. naasiin jee. Ayyee. Hay hay dhaabbume. Ellaanuu ati jaarsa kee akka malettiin irra jira. Akkamitti? Akkamitti? Ati ammaan tana eega arra deemtee guyyaa biraa dhufta? Aboo ani giseen galuwaanii fi fuu ifiin beekaani garuu immoo geeleetii yasaniitu ilma ba'a qabaas dhaqeetiin deebi'a kaanis. Geeleteetti si fardidha. Ee bakka amma. Yaa jaartii ta'e dhugaan si belleesse. Akkam? Dhugaanuu si belleesse. Akkamitti? Maaliif ni beektaa? Isii tana jechuun ati jaartii meeqa qabdame? Takkumaan Takka qabdaami? Irra fuudhi lama godhu. Irra si jira. Amala siitis ni hin beekaa. Sabti irra deemteeti isniina dhufti. Bikkatti jiiderraa hin kaatu. Amma maal jechuu dhalaan takka manarraa totolfattee ala baatee deemuu maal jechuu kun tuffii bara. Tuffiillee tuffii. Tuffiidha lamaa sadi godhii. Akkanatti irratti hin fuudhaa. Bakka irra fuudhi. Bara haaree kana fuudhuun qaba. Irra fuudhi. Ay, as jirtanii isa? Ani ofirraa deebi'ee. Maali maal dubbisee hoo? Wanni na deebise immoo isii geelee tiyya sanarra ati abbaa mana kiyyaa kanaatiitu irra naa jira jedhe deebi'e jiru tiyyaatitu irra natti fardiidha. Saniifin deebi'e. If hubattee jechuun ammaan tana. Sirriidha akkamitti kun hubanne bara atis rakkina nama qabda. Rakkina maali? Rakkina ati qabdu atuu nama beektan haa maal jee akkaan si himuuf barbaaddaa. Dubbii ta bikka hirriibaa yoo taate dhugaadhaatee guyyaa dadhabaatiin oola makiinaa oofaa ooleetiin lafa dheertuu gaafa furgaaf san taa'ee dhufa. Yeroo nan dadhabbii qabu sanitti wanni takka wanni nama gammachiisaa hin jiru jechuudha. Yeroo sanitti hirriiba kiyya malee waa takkaan karaa saniin deemu. Lakkii ati guyyuma takka illee gammachuu namni sirraan argu jechuudha aara malee. Akkas taatu gaarra dubbiin dadhabbii jira ni beekta. Kanaaf atis yeroo dadhabbii sana naa beekuu qabda. Tanaaf. Taate egaa akki jaa waan jechuun silaas dadhabbii namaa ni galee hafuura baafadhu. Ayyee amma duuba dura amma karaa geelee teetii sanirraa deebitee jechuudha. Deebi'ee karaa manaatti deebi'e. Kan inni haasa'aa. Yeroo dukkaana keessa teessee gurgurtee siin jedhe sa'a haraaraa tana jimaa kana feeta. Jimaa irraa kaatu fuutee meeshaan dhiiraa jaanii. Mee amma Kadiiris gammachuu teenya tana walumaan nu haa dhaga'uuni. Kun ogaa Kadiiris saayib. Kadiir haa harkuun Kadiir gammachuu. Ee hafirraa hin deemee maaliin godha jechi kee likkitti akkana qalbii keessatti onnee keessa nama bobbo'aani. Isinis barsiisee namni dadhabee jiru dadhabbii yoo namaan beekne laalka. Ana amma kuulin dalaga inni makiina ofaa uumi. An kuulii dalagee dadhabeetiin dhufee jaartii tiyya kuulii biyya tana darbaa oolee dhagaa cabsaa oolee akkasiin jaartii haqa jaartii irraa eega jee waan hin nyaadhu ol hin baasu jira bara bishoo humna kiyyallee. Kanaafuu niin eegaaf mirga isaa. Mirga isaa eegif sa'aan ni fadhu waa hundaa'u. Reedii ajaja ishee gosaa. Takka na yaadachiisee namni yeroo dadhabetti jaarsaa jaartii wal beeku qaban dhugaa sirriidha. Kan amma dubbi sirrii jee jaarsi dadhabaa oolee yeroo dhufetti mee ilaali kaa Mirga kee. inni dadhabaa bara. Abbaa mana kiyyaa irraan booda mirga kee siif hin guuta fadhinnaa ta'e abshir akka ati jettutti hin deemu. Yeroo dhan dadhabbii qabu. Siif hin beeka. Hirkata takkaan sii kanna. Khalaas. Hirriba kiyya yeroon dadhabbii hin qabne hoo yeroon an su'aa kan fudhadhee ilkee su'aa kan cise dalagaa ayyaa ta'e gidee sana akkas. Yaasa amala kan.